Tole akkam jirtu nagaa keessanii nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Hordoftoota TikTokii kootii guddaan isin galateeffadha. Guyyaa irraa ayyaana irreechaa qophii ayyaana irreechaa ilaalchisee kunoo achas baheen jira. Haaduma gaariidhaan qophiin ayyaana irreechaa qophiin isaa kan xumuramaa jirudha. Amma galgala kana kunoo qophaa'ummaan isaa haalli namni itti qophaa'e gara irreechaatti kan deemaa jiru jechuudha. Naannoo gara istaadiyeemiitti kan bobba'aa jiru uummanni haaluma gaariidhaan kan socho'amaa jira, sochii garaagaraa kan mul'achaa jiru jechuu barbaadetanii isinis mana keessan teessanii kan hordofaa jirtanis ta'e kan qaamaan dhuftanii irratti hirmattanii hordofaa jirtanis jiraachuu dandeessu. Qophiin isaa baay'ee kan namatti toludha. As naannoo masqala addabaabayitti kan gaggeeffamaa jiru yommuu ta'u, kanaaf uummanni Oromoo baga gammaddan isiniin jechuun barbaada. Oromummaan keenya asirratti kan beekamu baay'ee nama gammachiisa. Oromummaa an Oromoodha leekkaan Oromoodha jedhanii as keessatti kan of ilaalu kan illee Oromummaa isaa illee kan of wallaale as keessatti dhufee naannoo kana dhufee an Oromoo ta'uu kootti kan jiru kan of amanu jechuudha. Konfidensiidhaan haasa'uu danda'a jiru Oromummaa isaatti boonee. Sababiin isaa maaliif kaleessa dheengadda waa'ee Oromummaa isaa, waa'ee irreechaa, waa'ee maalii isaa kan hin beekne har'a garuu sabboonaa Oromoo ta'uu isaatti kan of baree bakka kana dhaabbatee Oromoo bahaa lixaan kaabaan dhufee kan ilaalee waliin mari'atee wal argee gaafa inni akkasitti ayyaana kana bifa ho'aa ta'e kabachiisee gaafa inni gara keessaatti galu baay'ee namatti tola jechuudha. Kanaaf bakka kana dhufuun Oromummaa ofii baruudha. Ani Oromoo tokkotti irraa of bareera bakka. Maaliif kaleessa dheengaddaa akka kanatti miti. Namni kamiyyuu Oromummaa isaa maalirra akka inni ture, Oromoon maal akka inni waaqeffatu, Oromoon waaqa tokkicha akka inni waaqeffatu, waaqni inni waaqeffatu waaqa tokko akka ta'e kanallee beekee hubatee bakka irreechaa kana dhufee irreeffatee gaafa deebi'ee gara keessaatti galu baay'ee gaariidha jechuu barbaadetanii. Kanaaf namoonni gara biyyaattis ta'e gara naannoo garaagaraatti ba'a lixa kibbaatti kan namoonni haftanii jirtan akkuma kana gara ayyaana irreechaatti illee argamtanii dhuftanii Oromummaa keessan as keessatti akka isin bartan of bartan ergaan isinii dabarsa. Maaliif namoonni baay'een kan Oromummaa isaan beeku ani Oromoo miti eessarraa kan beeku kan jiru baay'een jiraachuu danda'a. Sababiin isaa Oromoon maal akka inni fakkaatu